Isiniin gartee koomantii ilaalleessanii waan feetan haasoftan kun waan takka hin gootaniif. Akkuma nan duniyaa tana godhu ta'u. Silaa gorsitanii fa'aa duniyaa akka kun sirraan ta'u isin dhalaatti akkana ta'e laa gorsi fa'aan bareeda. Ana Hanga isin osoo na gorsitanii gorsanii fudhadha. Ani arrabni naaf hin ta'u. Ani namni na arrabsinaa waan san ittiin ba'a. Kalas. Hanga isin gartee abdi kalaas amaleeti na dhiisi. Jaartii tee ta'uu urjiin hin beeka. Baga fuute nu lachuutu waliin bulla mana keessaati na dhiisi hanga isin jettutti. Atummaa nu gulfachuu dandeenya. Hanga sitti hin dhiisu. Kilma. Hanga sitti hin dhiisu. Ammas ilmaan keetii isin irra deebitan akka isin hin deemne anaatu godha. Deemuu isin barbaadu hanga isin ishii gooftaa kiyya. Niin bula akka jettetti hin bula hanga isin jettutti. Kilma. Irra fuudhee hanga isin akka ati jettetti hin bula hanga isin jettutti hin jirtu. Ajaja keetiin ala hattaa gabba'uu gabba'uu Deemuu gadi isin- ba'u deema. Achi bakka fedhe Akkanatti. hammaama seenu kaabuu hammaama seenu deema abdii kiyya. Maali? Madaa kiyya lakkaasne. Sirkutu jira. Ati osoo akka waraanamte beektu maal jettu halkan qaalitii maraatu qabdee gad darbitee akka Hanga jirtu isin tumtuu sitti egaa. Hanga isin tumtuu sitti egaa. Naannatti eeguu sun taane qabdee gad darbitee muraatu jirtu ati. Yoo sun hunda goote maali wayii kan hunda si kayyee dhukkubbiin wayii si kaasna. Nama muraasa jechuun gargalchanii hafe. Isin maraatte qoy kanas ganaa jaartiteetiin jaarteetiin mi maaltu maali yoo inni si laatee so jiraachuu nama fuutee naafitoo na kaatee baatee deemuu. Yaa akkana na gootee akkana na gootee na hojii jiraattisi akkana na gootee na hojii jiraatte barbaadu si Laa ni maraatte malee isin fayyaa. Barbaadu si. Maali jechuun sirraan hin baane. Maal gooti Sirraan baate fuudhu dharaan dhiirti jechuun dhiira dharaan fuudhu sirraan baate. Magaraan isin hubatu kunoo manni mana maal mee maal fitti akkas deemtu ol taaltee chu taaltee as taaltee jaarsa kiyyaatti kunoo har'a booda kanas duraan ni haala qabnu akka namni takka wal jaalannaan ni haala godhate jaarti isaa na godhate mana sana galfate ganaa as booda manni kiyya gurbaa kiyya qofa akkas seena haala isin jiru manni isin yoo na seena gaafadhu gurbaa kiyya akka seena gurbaa isin seena. Matbakaa waliin fidaan meeshaan tiyya kophaa tishii kophaa meeshaa sadanuu guurii ablee. Meeshaan sadan isin fuudha. Meeshaa sadanuu guurii ablee ablee malaaxaa malaaxaa. Isiin wanta kaasa duraan qabdu jaartiin akkana na goote jaartiin. La harakaan isii gootu isiin gootu isii takka nama hin baasu. Tamam isii ta'u akka nama takka callitti jiraachuu. Amma dhageeffadhu. Ati dhageessa. Ati wanti isin barbaadu kun gammachuu amala isin amma dura gartee na gootu turte sana. Lallabaa isin lallabdu. Oofaa isin na ooftu. Yoo na waata gaafa na gubbaadhaan. Yaa sagalee isii an biratti ijoolleen fakkaata sagalee isii yookaan isin achirratti isin lallabdu. Yoo akkas Isii muraasa namaa maa carra jira bara isiin. Gartee maa gammachuu namaa maa gammachuu namaa kophee nu taate. Akkuma kana gammachuu ta'e ilaali gammachuu ta'e daawwattoota kanatti agarsiise. Dhageessa. Anta na dhibu jirtu. Kalas erga ni waraqaatti garsiiste haga duraatti illee haa afaan bantee wanti jettu. Erga waraqaatti garsiiste hoo maaltu tuu isitti jedhee si jedhaa. Ilaali bashannan eegale ilaali. Sirra laali qarquma qabadhee ilaalaa. Narra eegale. La sirra ni kan. La sirra ni kan. Ciis ciis. Maal ciisa baalagee baalagee mucaa baalagee waraabisee walumaa. Akka inni sin qometti akka madaa sin qometti. Mustashfa deemtee boru farshaa kanas biraa baastee waliin deemnee haasira jijjiiranii doktora. Amshee amshee gammachuu barbaadan. La haala kanaan waa gammachuun jirtu akka intala tana mana kanaa baasu yaabdi. Ana moonni na siin jula. Siin hin baasa. Kalas haala kanaan anaaf tikkitti wal jijjiiraan qabu. Qaalitti tun maraatte tayyii fi maraatte. Tamam baasi mana kana mana bakka bira jijjiiree. Siin hin baasa. Yoo ta'u baattan hin baasan. Mana hunda qabadheeti mana hunda akka gartee mi fataa keessa jiraadha. Cinqiin fadhu jireenya kiyya keessa nama cinqii natti haasofuu hin fadhu cinqiin fadhatu. Kalas. Saniifuu kabajamtoota fi hordoftoota keenya narraa hin baatu fuudhu. Mucayyoo tana ni beektan yeroo dheeraa waliin nu beektan. Dhaabisiin akka wal jaalannu ni beektan. Arraa miti min zamaani musharraan tana guyyaa keessaa wal dhufnee naaf hin irra wal jaalachuu baate. Dhagi abduu. Waggaa 2 moo 3 dura wal jaalanna. San hunda akka nu dhorkitee. Abjuu keessi dhugoome amma. Ayiwaa. Dhagees booda waan isin jiru ana fuuteemi ana gubbatti dhalaa lalaa qofa hin dagoon sirraa. Ayi dagoo kana. Lama. Atis yoo akkasii taate moo? Akkamatti ani yoo gaafa akkas ta'e fuudhi yaadu gaafas anaan rakkoo qabaa fuudhi. Amma isin rakkoo qabaa na fuudhi malee silaa isin nama nagaa taatee rakkoo qabaa jibaatte. Atis mul'is gubbatti hin fuudhu akkasii taate. La ati amma isin rakkoo qabaa bar gubban na fidde malee silaa isin nama nagaa taatee haala jechuu haala ilmaan keetiiti. Si wajji nagaa jiraatte wajji nagumaa wajji jiraatte. Telefoona hojii fattashtee maarree fattashtee tun eenyu sun eenyu amanni kun eenyu maaliif akkas taate maaliif akkas taate. Maal? Sool maarreetti si akkasitti tokko taataarana ammaan si mala ammaan si. Baranis jechuun namni yeroo dura walii dhufu waa hunda walii hima. Amala keenyaa beekee amala keessii beekee anaaf jaarsaaf jaartidha. Na tuffachuu miti waan an jiru irraa fudhattee anis waan an sin jiru atillee nu gara irraa fudhattee anis irraa fudhadha. Tamaam wal kabajnee kabajaadhaan jaalalaan hojii jiraanna. San jenne an amma guyyaa dalagaa oola miti. Dalagaan oola waggaa lan dalagaa dhufe telefoona hojii guutee tun eenyu kun eenyu. Namni jechuun namummaa nama dubbisa bara. Kush namni jaalumaa sun dubbisu, dhalas dubbisu, jaalumaa sun dubbisu bara. Takka dhaggeeffadhu. Yoo ati waan inni sirraa barbaadu, amala inni sirraa barbaadu guututti chekkoota dura wannatte waan inni dhala sirraa barbaadu hin jirtu. Kalas. Dhageessa? Ammaan tana kan na siin jiru kanaami kanarra walii galla aadii ati waa hunda itti dhufnuu barra. Dhageessa? Amala sirraa barbaadu guututti chekkoota gisee nan dalagaa gale waan nan barbaadu. Laal suphaatas gisee nan dalagaa gale namni gisee dalagaa gale dadhabbii waan ta'e Aywa. Jaayiz. Taasanii narra dhiisuu jechuun ani kush duniyaadha ani urjiidha dhaggeeffadhu. Afaan isa dubbachuu ala mana kiyyoo isaanii gara afaan dubbachuu irra waan inni jaalala ijatti ilaaltee waan sin dhala namina. Sa jaarsa kiyya waan taate haadha mana Haala irra deemtu akkasitti haa kopheen irra deemtu miila miti kopheen irra deemtu. Ani waan inni ijaallaale waa ijatti ilaalama baattee afaan itti baasee boonroos maali naan jedhamu. Adeeroo si miti. Sun kabajaa si dhabuudhaa bar sun jaarteetii miti jechuun. Saniifuu amala kana yaada dhukkubaa fi Anas dhukkub jira. Keessa daddarba wajjin mataa dhukkub jira. Kalas yaani madaama silatti hoggaanii fi akkasii wanti san si dha'uu qabdu saa san keessatti beekuu hin dandeessu. Haakima deetee yaani doktora ilaalchisteetu bagana faashaa kanas bira jijjiirudha. Nama Jirtee du'aa mimmee asii godhani du'aa biraa asii godhani. Bakka isin dirtee galtee wanta goote anis jaartii hin barbaadu fuudhee intalaan barbaadu fuudhee tanuma gartee isin dirtee san maaliif risalaa si barreessitu maaliif akkana waliin jette jettee isin jettu san kunoo na cinaa sirratti jarri jirti. Silaa bar ati ni beektaa janaa janaa miti ati akka feetee janaa jantee yoo nuti isin kun si dubbatu baate cal jettee baratu if qaanfattee jaartiin teetuu maaliif gartee gocha nan godhu jiru kan arku jirti maaliif dila kan hunda ustee naa obsitee isin tun ati obse isin laaltee dila dabartaaf isin tun nama gaarii ta'uu isii isin gochaastee agarsiisuu qabdi. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya akkamitti duniyaa bareedduu tana irratti duniyaa haadha ilmaanii kan gootu duniyaan bareedumni isiitii fi ilmaan wajjin horree dhugaadha. Naaf isin yeroo dheertuu wajjin turre ilmaan illee wajjin qaba. Mataa nama meeqa wajjin qaba dhugaadha. Garuu obsa guddaan inni aseeke. Obsa guddaan inni aseeke. Ati fi dhagee waan isin jiru. Obsa jaarsa jaartii akka jaarsa jaartii rabbi saniifuu obsa guddaan inni aseeke. Arrammoo deemtee miisejii telefoona fattashtee miisejii ilaaltee eenyutu maal kun maal akkasii jette ableedhaan horaatti. Hanga si lubbuu namaa sun egaa fuudha san fuudhatuma dhugaa godhee fi waraansiisan waraansisan mataa sana tuqsuudhaanis. Dhageessiif ni maasa. Jaarsi waliin jira. Wanni naa hafe amma dhaggeeffadhu wanni hafe abbaa akkasii dawwallee achi booda haaromsa kan shaafataa illee taphachuu dandeenya. Akka isiin gubattutti aruusa. Mana biraatti godhu. Akka hiriyaatti naa gaabbitu akka isiin mataa isiin naa gaabitutti. Mana biraatti godhu manuma kanatti isii bira godhee haaromsa bareedaa si godhee inshaallah yoo rabbi jee siruma duniyaan irratti na waraansan kan ta'e siruma san irratti urjiin gurbaa dhaltee si agarsiisu teesse. Maaliif jennaan mush ati gartee mijaasisiiti. Dhiirti dhiirummaa isiitiin kabajamuu qabdi. Mush gartee mijaasa kiyyaa arraan kan dhiirta dhuman kanatti argee dhiirti obboleessaa maal jennaan dhiirti kabajamuu qabdi bakkuma feetettu. Dhiiraaf dhalaan tokkoo miti. Isin irra intala dhalaa taatee dhiiratti sagalee ol fuutee itti lallabdee jaasa. Maaliif isumaatutu si wareersee kan hundaa alatti isii si baase. Malee silaa ati nama alatti bahu taate ifi mataa keetiif isiin gartee akkamitti akkana ta'uu qabaa jettee harka isii keessa galfattee akka jaarsitti yaani isa kabajjees hojii yoo jiraatte atuu dila kana iji gubbaan qaarsee dhalaa bira hin laattu. Isii kan hundaa si godhe malee mush atii ifiini. Bishaan nyaatu bishaan nyaatu. Bishaan sitti. Ciis irraati. Sirbi jiraan. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya qaqqaalii. Mabruuk mabruuk alaykum. Nuuf gammada nuuf gammada akkuma nan gammadetti isinis naaf gammada. Saniifuu meesejii eenyu si barreessee jettee ilaalte ableen na waraanu zeetanan kun wanni fide jirtu. Walii ta'uu dhabnaan mataa adda qabata namni wal dide. Dhageessi namni wal didee wal hin dhageenye mataa adda qabata. Saniifuu ani sababa isiin bakka tana na keessatti dirqama waan isin irratti na waraansan anis dhugaa godhuuf hin qaba. Saniifuu ani dhugaa godheef kunoo dhugaa godheefiitiin jira. Dhugaa godheefiitiin dhufe akkuma isin jalatti. Muraana kiyya naa guutame. Taa bakka isiin na waraante ta bakka isiin ablee na dirte insha Allah nin fayya nin fayya. Saniifuu ani muraada kiyya kan hin barbaadu dhugaa godhadhe waan takka wanni na aarsu jiru gammachuu malee. Tilis kana dubbii isiitu haasofitee mataa itti dhoofsiniiti. Tana xannash tilis kalas gana hiitee gabbaastee mana keessa keesse gana akkasitti xophoytee haatee hidhamtee gana hidhaa sin sirraa hiite. Isiin guyyaa 2 3 kas. taa'u qabdi hidhaa. Haa qoonqos hin nyaanne. Hanga ishii jettutti. Eeywa, haga isin waan ati jette yoo ati jilbaan deemette jilbaan lafarra deemtutti akka ati ta'e jettee akka isin taatutti. Ilmaaniin na rifata. Qoonqoo ilmaan nyaachisa, ilmaaniin na rifata. Ilmaaniin na rifata. Qoonqoo. Kana qorichi sii qoonqoo nyaachisuu qoonqoo kanuu qabsila. Qoonqoo sii dhorku qabdi. Bishaanii haalaa asii amma muudaa. Isin hin nyaattu beektaa amma? Isin hin nyaattu. Ijoolleen boboo jechuudha malee. Ijoolleedha. Isiin bar yoo qoo isiin. Dhalaa ilma. Dhalaa. Akkam amma? Amma gara murtaa baras booda. Gammadde muka. Gammadee sin jira. Dhugaan baanaan. Dhugumaan baanaan. Beellamaa sii kennan sii guute moo sii guute? Naa guutee bakka xiqqoo wayii hafe malee ammas. Bakka abbaa kiyyaa kana bakka itti ishoo maqanidha. Abbaa kee boru dogolleeti. Boru dogollee waan barbaadu hunda goonee jaayisa goonee bakka abbaa keettis finnee fantas fantas jenna wuli. As booda. Isiin gartee mi'a ganame akkam taati ganaa mudhii hidhattee. Isii as keenyati. Isii as keenyati as bira rafna. Morma kana keessa isii. Isii harma keenye hidheetiin harma kana isarra rafa. Mee dachiin tun gasiin kuttu samiin ol siin lixxu mee akkam taatame mee akkam taate. Bakka isiin ablee na jirtu tan bakka isiin ablee na jirtu tan duniyaa hidheetiin harma kaayee asirra rafnaa burjiin sirma isiin irra na dirtee dhiigaa kiyya akkas bishaan gootisan. Anis muraana kiyya bakka hin geette muraana kiyya dhugaa taate takka wanni itti aanu jirtu gammachuu malee waraansa siidhaa na dhoksa. As booda boo gammadi jiraadhu gana aara maaltu maalitti aartaa gana. Yoo isin harkaa tokko gootee maalitti warqaa isin kan fiiqni kaa isin irraa buusi. Daawwattootaaf Irraa buusi. Daawwattoota tokko tokko jiru. Arrabaan arrabsu jira. Arrabni wanti arrabni namaa osoo namarra haasa'e anarra haasa'a. Gowwaa doofa zeetatti naqi maal jedhani. Zeetatti naquuf yoo inni bal'aan taane kan isin zeetan naqxu. Hanga isin zeetan naqxu inni rafu moo dachii gootee naqxu. Xuuxxoo isheetti samii irratti sii fannisee akka lukkuutti sii rarraatee isin garsanii. Haadha ilmaanitti jedheen kabajee hanga isin na tumtu. Isiin kana hunda kabajaa dilatti kan kabaju jirtu kana beektu. Hanga isin sagalee natti ol kaaftu hanga isin hanga feete mataa gubbaan kortee na guutu waan kabaju jiruuf sababa ilmaanitti malee sodaa isiitii miti. Duniyaa keessan sodaa isii osoo hin ta'in. As booda haa ifgattu. Amma ishee as booda haa ifgattu. Akkanattiin ganaa akkaan isii godhu ta'uu agartan. Ganaa akkaan isii godhu hidheetiin harma. Ija sii duratti lal nyaata urjii fuula sii dura nyaachisu ta'a. Akkam taate mee hoggas? Hoggaa sana akka Ifa isiin jeesti. taatu barsiisa. Akka isiin taatu hoggaa sana feetaa. Isiniin gartee koomantii ilaalleessitanii waan feetan haasoftan kun waan takka hin gootaniif. Akkuma nan duniyaa tana godhu ta'u. Silaa gorsitanii fa'aa duniyaa akka kun sirraan ta'u isin dhalaatti akkanatti akka laa gorsi fa'aan bareeda. Hanga isiin Osoo na gorsitanii gorsanii fudhadha. Ani arrabni naaf hin ta'u. Ani namni na arrabsinaa waan sana ittiin ba'a. Kalas. Hanga isiin gartee abdi kalaas amaleeti na dhiisi. Jaartii ta'e ta'uu urjiin hin beeka. Baga fuute lolachuutu waliin bulla mana keessaati na dhiisi hanga isin jettutti. Atummaa nu gulfachuu dandeenya. Hanga sitti hin dhiisu. Kilma. Hanga sitti hin dhiisu. Ammas ilmaan keetii isin irra ta'e akka isin hin dandaanaatu godha. Deemuu isin barbaadu hanga isin ishii gooftaa kiyya. Niin bula akka jettetti hin bula hanga isin jettutti. Irra fuudhee hanga isin akka ati jettetti hin bula hanga isin jettutti hin jirtu. Ajaja keetiin ala hattaa gabba'uu gadi ba'u deema. Achi dhaqu bakka fedhe hammaama seenu kaabuu hammaama seenu deema abdii kiyya jettee hammaama seenu. Abbaa isin akkasitti ishii gooftaa kiyya jettee alusana. Akkan jaartii tanaa godhuuf isinis ni godhu. Yommuu isin akki akkamitti xiyya malee jette hanga isin jettutti jilbaaniin isii ofee isin garsiisu ta'a. Ati maaf raachisni? Dubbiin qaalitii tanaa hin dhumtu. Abadan osoo gartee miteessee haasawaa hojjetanii guyyaa dhaabee dubbiin isitti hin dhumtu cinqiin isii abadan hin dhumtu. Itti dhiisite ammaan kana. Amata meeqa guutuu adda dhorku jirra. Amata meeqa guutuu adda dhorku. Walitti dhufne kaa namni jechu turtii yeroo dheeraa booda Amata 2 3. walitti dhufnee jira. Amata 2 3 bara. Aywa. Maaliif jennaan namni akka fedhe turus namni waggaa 6 7 taa'ee waliin bulta. Sanii rakkoo qabu. Jaalaltummaa jiraana silaa. Alhamdulillah. Waraqaa lafaa godhanne. Lafaa godhanne. Kalas. Wanni nu hafte warra keessanitti dabaluudhaan faamilii daballee. San dawwallee san. Sanii achi khalaas. Dubbiin dhumtee bar abbaa fi Dubbii ciroo dhumte dubbiin kaasuun teenna. Dubbii ciroo dhumte goonee inshallah aruusa keenya gammachuu keenya isiniif as deebina hangasitti hordofuu keessan afeerraa teenya. Afeerraa keenya.